Ararsoo Khaliif. Koriidarri sun magaalaa Dirreedawaa ni bareeche, magaalaa Harar ni bareeche, maayaan sitti aantii jechuu. Hanga Bordodde irraa jalqabii hanga Jijjigaatti magaalaan tun qaroominaan ispaaltiinis dur irraa eegalee waan jiruuf pilaanaan jaaramte Harargeen. Magaalaan Harargee hundi pilaanaan jaaraman. Pilaana keessa waan jiruuf koriidaraaf rakkiftuudhaa miti. Biitiin diigamtu pilaana keessa jirti duraanuu biyya pilaanaan dalagamte. Laaligaa dhiirtii waan daleedu laal biyya fiitiif. Magaalaan keenya bareeduu qaba. Wallagga bareechuu qabna. Yes, bareechuu qabna. Dhugaadha. Sirna kam keessattuu haqa keenyaan bareechinaa barba. Qabeenya keenyaan Jimma bareeduu qabdi, as nuu bareeduu qabdi. Iluu abbaa booraa bareeduu qabdi, nuuf bareeduu qabdi. Baay'ata keenyaan qabeenya keenyaan biyya teenya bareeffachuu qabnaadha. Jiddugala biizinaasaa godhuu qabna. Daawwiidhaa fi turizimii biyya teenya godhuudha qabna. Dubbii gabaabaadha. Kutaa Oromiyaa hunda. Dubbii gabaabaadha. Sirna kam keessattuu guddachuudha qabnaadha, guddachuudha qabnaadha, akka keenya harkachuudha qabna, akka keenya harkachuudha qabnaadha. Wanni irratti walii gallu. Sirna kamirraahu duubatti kadachaanee sodaannee isa kamma duraatti goda keessaa fi gola keessa yaanu miti. Inni ofitti amantummaa dhabuu akkasii dhaabbachuudha qaba. Tullama bareechuu qabna, tullama bareechuudha qabna. Namni akkasii. Namni akkasii. Biiroo gullallee keessaa qabaachuun keenya waan salphaa jechuu miti. Waan akka salphattis ta'uu miti. Keessa teenye waan sana gaafii keenya yoo gaafanne kun yaada abbootiin keenya lafa kaa'anii eenyumti kee mormuu dandeessu. Yookaan ilma abbaa mormee taata waan ta'eef. Akkasitti gaafanna. Beekumsaan. Mubaarak Musammaa leenca keenya ambassaa keenya waan ati dalagutti jirtu harkutti jira. I am very happy. Thank you very much. Sinjeetiin jira. Jiraadhu. Isa kaaniin narratti dhiisi. Sponsora tokko malee anaatu fuudhee biyya tana si kaa'e. Shikin gabaatan. Sponsoraa jinni janka dhiisi. Fuudheetiin Ameerikaa si kaa'e. Warra garaa si guban sana anatu dhibbatti irraa siif kafala. Rakkoon qabaatiin abshir. Eenyu ana bar kan Masri irraa ijoollee lamoo qilxuu kan Yamanii fide tasuma yommuu isaaf fide achi kan aadaa galchee ana bar abdii boruutiin sponsora godhadhee laal. Tokko ana bar waldeetti gajjaaree dhaabaa doorii bultu an dhiira saffaataati miti bar.
dirqama Oromoo hojjechuudhaaf akeekatu nuuf fayyamne suufa kaayyannee akkana suufa kakkayyanne korojoo keenya fudhannee wal gahii yaamne akkana jechuudha. Oromummaan no. Nuti kijibaadha miti. Ifaan ifatti uummata gurguddaa beekamaadha. Kan alamni kun jala yaa'u. Ifuma haasoyne nu dhagahan hidhagahin waan addunyaan beektu waan nuti goone himne ni yaadachiifna akka seenaa teenyeen tuune dhaloonni ka barreessu. My friend. Hayye corridor Dirreedawaa amazing. Kabooranatti fufa airportiitu jira. Galamsootti fufa hirnitti fufa masalaanitti fufti kaarramilletti fufa qobboonitti fufa dadaritti fufa arawaajinitti fufa soqaanitti fufa. Hanga baddannootti burqaa tirtiraatiin qaxxaamurrutti. Amma ol guddifnee jirraadha laal. Amma biyya ol guddifnee jirra shaggar ol guddifnee jirra. Amma gad guddifna biyya. Gadi guddifna hanga jijjigaatti asin hanga jabuutitti biyya gad guddifannaadha. Dubbii gabaabduudha boo. Tana gaa wanni irra wal lollu gaa. Warra siyaasaatiin. Ta icciti guddoon tana qabaadha. Waan takka dalagaa wal irraa hin qabnu namaan. Bakka tanarra wal lolla laal. Ijoolleen uummanni Harargee kun biyya alattis qabaataa guddaadha. Warri siyaasaa kun tooftaan irraa nyaachaa turan. Maaliif bilisummaa hoggaa jenni maraata keenya kun? Maallaqa gurguddaatti kenniti miliyoonotaan ijoollee Harargeetutti kenna Johaaritti maallaqa. Miliyoonotaan ijoollee Harargeetu maallaqa itti kenna Johaaritti. Dubbii gabaabtuudha. Tana dhabe. Ijoolleen gara bizinesaa seentee jechuudha. Tanaa jecha nu hojii wal xamadee nama nutti bobbaasaa jechuudha. Nama bobbaasee miti. Lukkuu lamaa sadii hirrisaa. Tana gartee ijoollee teenya dubaraatitu. Ijoollee teenya xixiqqishootti taphatee mana galchee jechuudha. Isallee kijibaadha. Tana dhabe. Oromoonis itti garagale. Kijibaa ta'uusaa arganii jira. Lama ilmi lamaan sobamu. Oromoon dhugaatti Johaar kijibaa ta'uusaa beekeeti. Argeeti Oromootti taphateeti. Ifaan ifatti ragaasaatti qabaateeti bara Oromoon. Akkanumatti sin darbu bara Oromoon. Ragaasitti qabaatee si harkee si ilaalee si jala deemee ol si fuudhee si mootomsee ofirra si kaa'ee si ilaalee ati arjoomis nasaatii fi gaaroommina Oromoo kana ilaalte yeroo kamatatti baadhatantu mataa gubbaa gadi namatti tufa. Hoggaa Oromoo mataa gubbaatti gadi tufte Oromoon firraa fuudhee si darbaa jechuudha. Kabajaan si kaaya jechuudha. Oromoon lammata si Oromoo yeroo tokko sobda laal. Oromoo lama namni sobuu danda'u jiru beeki. Ilmaan Oromoo kun takka siif sobaman. Saree siif ta'an si jalatti siif dutan. Ilmaan Oromoo garuu lama siif hin sobamanii quba qabaatu. Eenyumaaf lama sobaman hin beeku Oromoon. Akkasi. Obboleen Coolataa Oromoon Johaar caalaatti sagada ture. Itti sagadan. Itti sagadanii isin hin jedhu. Isin ijoolleedha. Hin beektan dubbii kana. Jaalachuu miti bari ni maraataniif obboleen Coolataa beeki. Oromoon kun. Obboleen Coolataa jaala guddaadha. Beekaadhaas. Hayyaay. Namni Oromoo keessaa akka obboleen Coolataa brilliant hin jiru biyya Itoophiyaa san keessattuu. Beekumsaanis baay'ee guddoodha isaan. Kabajaa fi ulfina hin qabaafan. Himaniiru. Dubbiin ammaa kun akka dhufe Oromoon Itoophiyaa keessaan bilisoomaa jaanii himanii jiran. Obboleen Cool isa santu ta'e amma. Laal.
ammallee waan isaan jaalirra dhufe Oromoo. Kun useetuma lallabaa barbo gocha fokkotaa inni kun dalage obboleettoo maallaqa namaan guurre. Lubbuu namaa obboleeshin kuni obboleettoo lataa waan hin godhin godhe kun takkaa ilmi namaa waan Johaar Oromoo godhe namni Oromoo godhe hin beeku. Gocha fokkotaadha Oromoo godhe jiru. Dubbii gabaabadha. Oromoonis ni beekaa jechuudha. Waan Kadir fidee kaayuu miti. Kadir fidee kaayuu hin danda'u namarra waa. Mirgan qabu. Waan godhe san qofa haqa rabbiitii lafa kaaya. Waan Oromoonis beeku. Madaa Oromoon biraan dubbanne. Ka zeerootti amma isa baase kana qullatti. Zeerootti namni jecha wahitti namni isa lakkaa'u hin jiru Johaar yeroo tana keessa. Hanga jijjigatti biitii gagguddachuu qabdiidha. Eessa Harargeen. Karoora kun. Nuti aangoo fi jinnijaan kan beeynu. Aangoo abbaan barbaadde jala deem barbaaddadhu. Deema biyya nuti bizinasa. Biyya alaatti fi biyya keessatti illee bizinasa qabeenya biyya Suudiirraas qabeenya kee guurrattee galu. Biitii ol guddattee jirti gaa guddifnaadha. Biitii tun gaazatu bahuu ta'a karaa Harargee kana. Harargee dhiiftee ol hin deemin. Gaazni bahee jira biyya tana. Gaazni bahee waan jiruuf biyya tana yoo gallakkifte kabiraatu si dhaalaa beekadhu. Sooronni keessan guddaadha. I know me. Mi'a filmiya. Harargeen akka malee guddachuu ta'isi. Yeroo gabaabaa keessatti eegalee jira jechuudha. Siyaasarra waan lola jaamurra qulqulluu dhukkubarraa qulqulleessineeti. Dhiiga quufnee jirra jechuudha. Isin dhiiga nagarre isin ijoollee quufnee jirra nuti obboleeyyan keessan dhiiga. Eenyumtinuu dhaggeeffadhu. Kana dura amma dura nu gurmuu godhataniiti dantaa mataa biyya isaaniitiif kutaa isaaniitiif nu lolchiifatanii hoggaa dantaa kutaa isaanii argatan nu garagalanii jechuudha. Oromoodhaaf qabsoonaadhaan eegalanii beekadhu. Namuu dantaa kutaa isaatii fi qabsoodha siin jaa. Dantaa kutaa isaatii irratti sigartee tumsa godhateeti dantaa san siineessifatee si garagala. Dantaa kutaa keetiitiif qabsaa'e. Dubbii gabaabaadha. Dantaa kutaa keetii kabachisiisi. Namni dantaa kutaa isaa kabachisiisuudhaaf gurmuu siin godhatin. Dubbii gabaabaadha. Dantaa kutaa isaa kabachisiisuuf gurmuu si godhata. Diidi jalaa. Qabsoon waan biraati. Qabsoon waloo waan biraati. Qabsoon dantaa kutaadhaa siineessifatan. Dantaa kutaa fi siineessifatan ammaas qabsoo kotorbaandiiti tokko baati. Eeggadhu isii. Gurmuu si godhatan Sumaara Harargee kana gurmuu godhatanii Oromoof duulaa siin jaan Oromoof qabsoina. Isaan immoo dantaa kutaa isaaniitiif mootummaa ka'u jiranii beekadhu. Dantaan kutaa isaanii hoggaa eeggame Harargee kun hin jiruuti. Dantaa kutaa keetii si cufan. Laal. Iccitii namni siin himne si himaa beekadhu. Sistruus. Abbaa feete abbootii ta'e haadhotii ta'e gaafadhu. Laal. Gawwaa keenya tokko amma gawwaa keenya kaafaan banaa fofokkotaa tokko qabataniiti saniin nutti deemanii jechuudha. Gawwaa keenya fi gawwittii teenya takka jira gaa ta fincaanoo baasan. Ta'eef ta'uu hin dandeenye. Ta namichi dhamaate ta beekumsa hin qabne malee nama lamaasatti. Udaan harree fakkaatan. Kun udaan hamaa fakkaata. Hanga kana qabataniiti nu keessaa amma deddeemuu jiran malee mi'a filmiya.
harargeen eenyumaaf gabroomteen beektu miila namaa taateen beektu. Abaddan warra quufnes gubbaa tattaa'uun siin jee kanneen ilmaan garaaddaniitiin siin jee booma feeteetu irraa hafa malee funyaaniin nu habaatu siin jaa kana quba qabaadhumaaf fireen mataa gubbasi fiiganii deemin irraa kanneen ilmaan miskiinummaa baree miti miskiina cittoo harargeen miskiinummaa uummata baree miti cittoo deemaan huccuu miiccatee dhadhaadhaan huccuu goggoifata harargee uummanni ateettuun kun cittoo wayyaanee hojjoo sololuuti miliyoona meeqa lubbuu wareegee qabeenya meeqa wareegee tana malee